hordoftoota simboo kochaa naanna kan waaqayyoo lafa jirtan hundumattuu isiniifaa ta'uu. Nagaa keessanii ani nagaa kootii galanni waaqayyo guddaa faa ta'uu. Egaa immoo har'aa viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhufeen jira. Innis maalidhaa? Akkaataatti lukkuu gogaashiirraa baasanii. Gogaa jechuun egaa biyya kanatti gogaarraa baasanii akkasitti quncee ishee tambisanii namatti gurguruu. Rifeensi ishii irraan jiru jechuudha. Keessa ishiillee eenyu baasaniitii namatti gurguruu waan ta'eef isaan qabadhee isiniif dhiyaadhee. Egaa hunduma isaatu isinitti agarsiisuudhaaf qophii ta'een jira waan ta'eef viidiyoo koo jaalattan laayik, sabiskiraayib, sheer gochuudhaan immoo na jajjabeessaa. Akkasumallee egaa maalinni ayyaanni qophaa'ee akka biyya keenyatti akka biyya Itoophiyaatti barri haaraan dhufaa waan jiruufi anis keessa keessa ayyaana hojjechuun koo hin oolu waan ta'eefi kanaaf isinitti agarsiisuudhaaf dhufee maalifu kunoo akkuma isinitti mul'atu aayisii keessa turee kutaasaa kaleessan bitee waan ta'eefi xinnooshee baay'ee jabaatee jira. Of gallakkisuu didee firiijii sadakaa jalallee kaa'een ture. Garuu immoo maalidha akkasumatti gogaashii irraa baasin isinitti agarsiisa jechuudha. Anuma wajjin hin turaa jechuudha. Ani maalinni asirratti namoonni gogaashee barbaadan gogaashee nyaachuu dandeessu jechuudha. Ani gogaashii baay'een jaalladhu. Faanas qopheessee hin beeku. Akkanii biyyattis yeroo maatii faana jiru isaanii gogaa faana bilcheessu argee hin beeku. Garuu namoonni tokko tokko gogaashee ittoo faana hojjetanii kan nyaatan jiru. Egaa amma maaliin godhaa gogaashee kana haala salphaa ta'een irraa baasuudhaaf kunuurraa ba'aa baay'ee iizidha waan ta'eef isinitti agarsiisa jechuudha. Garuu keessa ishee maayini garaashii hundumaa keessaa baasaniiti eenyuu tulfanii morma isheetii fi daaktushii as keessa kaa'anii naa fidanii jechuudha bitadhe jechuudha. Kanaafu amma gogaashee hundumaa irraa baasitanii akkaataa immoo eenyushii immoo itti babbaasan immoo isinitti agarsiisa jechuudha. Baay'ee eenyusaa gadi lakkifnee xiqqooshee aayisii keessa waan tureefi baay'ee walgagallakkisee hin jiru jechuudha. Egaa immoo aayisii keessa taa'uun baay'ee barbaachisaadha waan ta'eefi kanaaf achi keessa turee jechuudha. Maalifuu waan erga qalamee ture waan ta'eef giddeeta firiijii keessa taa'uun ishee giddeetadha jechuudha. Maalifuu kun akka isaa innaa ho'aa qalanii miti eenyushee zimmi jedheeti irraa ba'aa waan ta'eef inni ho'aannaa qalanii dafeet haala salphaadhaan irraa namaa ba'aa. Kun immoo xinnoo ishee aayisii keessa waan tureefi hin jabaataa jechuudha. Haala salphaa ta'een irraa namaan ba'u maalumaafuu isinitti agarsiisaa jechuudha. Dhiifama dubartoota koo. Egaa argitanii hordoftoota koo garaashee keessa kun akkasitti kana kaa'anii fidu waan ta'eef ani hunduma isaatu hin fayyadamu. Nan gataa qoshaashatti hin gataa. Maalifu ani baay'ee cooma ndaanqoo jedhaati. Morma ishee minaamine ishee ani baay'ee natti hin tolu. Maalan godhaa kanaa ishee iddoo kanaa hudduu ishee isaatti jiru kanaa yookaan kutaa jechuudha. Akkasumallee kunoo harka harka ishee hunduma irraa baasin jira. As keessa xinnoo ishee mormi ishee as keessatti galee jira waan ta'eef isas irraan baase jechuudha. Iddoo cooma ta'ee jiru hunduma isaatu irraan baasa'anii indaanqoorraa baay'ee cooma hin jaalladhu waan ta'eef hunduma isaa yeroo addaan baasu immoo isinitti agarsiisa jechuudha. An duratti nan yaadadha yeroo biyyaa yeroo indaanqoo qalanii o'a ishee itti dabnee wal saamnee fuunee gogaa ishee irraa baafna. Amma immoo asitti gogaa faana hin gurguranu. Namoonni qaaman deemanii fudhatan jiru. Garuu ani taayimii sa'aatiin arganne waan ta'eef akkasumatti bitadhee jechuudha. Egaa maal gootu kana booddee immoo gogaa ishee hundumaa akkuma isinitti himee indaanqoon koo baay'ee firiijii keessaa waan ba'eef sirriitti wal gallakkiftee jirtu. Xinnoo ishee wal qabdee jirti waan ta'eef as keessaa immoo as keessa morma isheeti as keessa bahe waan ta'eef aayisii as keessa hunduma isaa addan qulleessee jedhee kunoo isinitti mul'ata. Hunduma isaa irraa baasin jira. Cooma ishee iddoo hin taane irraa sirriitti guureetanii miiccinee immoo sirriitti maal akka fakkaatu immoo dhuma irratti wajjumaan laallaa jechuudha. Amma
ቆሻሻ ነው የምትንትቱልኝ። ዋን አካ ጮማ ጮማ እራካሳ ጀቹዳኒ ጎጋሸ አኩም ስነት ሙለቱ እራካሲ ፍጤራ ግኒ አስኬ ስትዋንት ጅማልኒ ዳክዬ ዳክዬ ጅራ ዳክዬ ነሞኒ ቤክተኒ ባየ ጎጎ ጋር ባየ ሀርድ ከእጅረጃ ኤኒ ፍሪጅ ኬሳ አይሲ ኬስ ጃት ፍሪፊ ጀቹዳ ega yero ni walgal kise undu masamo jaynu jiray chura kana tala endu she qamashe undu mamo sakal uchelaynu gode qamashe akatati bilite shi yokani mo qamnishi adam babawu esli tagirse se chura malifu kana kana boda idda adam babamne ra kulle suwanna matin tolle fi bi fakana an ra baba ejra jechuda ukat pachu fi kes youtube ay clean ita e kan jiruda bi fakana ne hi ega urdufto sako ergani akas gude malam goda ega ordufto tako kuno amamalan goda enyuke sakana gargarim milashi sakana akasiti akas gone gamanani simu akana goneti malan goda asiti milashi sakana irramba fadda jechu akasiti kitani bifakanatini irraba fadda jechu da go demo isamalan goda gargarin irraba sa jechu da kana sakasiti milashi lafejira lafesanarati kanati hala salbatain irraba fachuda akasumalle arkishe iddo kanati jira akumal sittime ic jata if baaye wallangal lekifne iddo kanati margotu shi kana arkashe iddo kanati enyu kanake satti akasitti kitani kanati addam baftu kana mo boda killini gore de bine jechuda asinisi akkanamati arkishi iddo kanati iddo rabaye jiru kanati lafinu addam baqake busa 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 jirawante fi busa sanaratti akasitti addam baftu chuda ega kana mo bai ege bati jiradu gadu bchuda fi addam basu fille ba etno shenatul fati jirawante fi ega obolo tako baaye siltimira baaye narakisa jira malifu enyu taeti ic kesa jata e gogogeti kuno andarafasa yokani abba warasa jedani akasti gira tako nirabase amasi malam goda akanati qabetani iddo kanan kanjuru kana enyu goda jechuda akasiti iddo lafena jirut kana qabdani dakas gotani mal goto kasiti qabdani ti sinti mira baaye lafensa narakisa di gogoge jajiruf kana mal goto kasiti qabdani ti kana lukashi arkashishi kana wajini dasi satani mal goto kasiti gedi qonciftu jechuda bifa kana nakasiti rabaftu egamani andarafti shi amasi kunuddo kana tafejirawante efi isa kana mo akasiti asini kastigotani gotaniti durde shi kana sketani kana mo akasiti wajini rabaftu yechuda sinti mulata kuni ay lape shi techuda kana wajinin arkashe wajinin akasiti qamne addada irraba sejira kuni mo malini dudde sheti ani dudde she baaye enin jirwante efi isati malakata ummo wajumallalla techuda ani dudde she baaye ugal bachu dhi dudde she baaye barbaadu
maali dudda sheemtu nyaatu si enyun qabu as keessa immoo qoshaasha baa'ee jira waan ta'eefi achi keessa immoo qoshaasha isaas baasunurra jiraata waan ta'eefi ishee kana keessa yuu kana fa'ii gara kanallee baya malee inni guddaanii enyusaa gara sana jira waan ta'eefi isaa maal akka fakkaatu hunduma isaatu sirreessine immoo hojjechuun hin danda'amaa jechuudha. Kun dudda ishee keessatti isaa fi qoshaasha ishee bifa kanaan akkasitti keessaa baasna. Mi'aadudhaan dudda ishee keessa isa jiru kiliinii keessaa gochuutu nurra jiraata jechuudha. Maaliifuu achi keessaa waan adda addaa jira qoshaashaan qulleeffamne qoshaashaa yookaan immoo wantoota bahuu qabantu as keessa jira waan ta'eef as keessaa bifa kanaan akkasitti qulleessitu jechuudha sirriitti keessaa kiliinii gootanii. Kun naannoo dudda isheetti jechuudha dudda ishee keessaa. Wantoota ba'aa jiru wantoota xurii ta'antu ba'aa jechuudha as keessaa wantoonni taa'uun qabanii lafee ishee kana keessa sirriitti keessaa kiliinii gochuun irra jiraata jechuudha. Bitanii keessa isaa sirriitti kiliinii godhamtu keessa hin jiru kana caalaa miicuudhaan ala jechuudha. Amma maaltu nu hafee kunoo miila isaa isa kanaa sarbaashee jechuudha miila wajjiniin gargar baafna jechuudha. Innis maalinni iddoo itti eenyu ishii bahe kana laalleti isa faana akkasitti gargar baafna jechuudha argitanii. Eddanii akkas godhee kunoo miila ishee immoo qophaatti irraa baasin jira. Kan maal gochuutu irra jiraata miila ishee isa kanaa falaxa isa kana wajjiniin namatti kennuun namatti hin tolu waan ta'eef ishee kana asittiin irra katii godhaa jechuudha. Ofiinuun na bilchaatee foonsaa yaa'ee iddoo kana dhufaa akkasitti taa'u qabaa jechuudha. Kuni lafeensaan mataa isaarraa kuni irraa cabee baduu qabaa jechuudha. Egaa kan biraas qaba waan ta'eef isas akkasumatti irraa baasaa jechuudha. Innuyyuu iddootti irraa bahu qaba waan ta'eef bifa sanaan bitanii qabannuu bootaa jechuudha. Bootaasaa harka keessaniin barbaadanii iddoo sanaa irraa baaftu jechuudha. Yoo cooma qabaate ani cooma daanqoorra jijjiiruun jaalladhu waan ta'eef booda sirriitti argitu sirriitti loomidha mucuq godhee hundumasaarraa kaasee hundumasaa waan irra jirurraa kaasnee haala eenyu ta'een qopheessine jechuudha. Kanas irraan kaafudha. Gitanii lafeessaa kanaa irraa baasnaa jechuudha. Kana akkasitti namaa kennaa. Nyaatama malee akkasitti faana hin nyaatamu jechuudha. Wantoota adda addaa wantoota irra taa'uun qabattanii irraa kiliinii gochuutu isin irra jiraata jechuudha. Kunoo obboloota koo gaa akkuma isinitti mul'atu hundumasaa addaan babaasin jira. Maal akka ta'u immoo walitti deebinee hundumasaatu seeran immoo tinaasaa gosa isaa ilaalaa jechuudha. Egaa hordoftoota koo kunoo hundumasaa qopheessan jira. Amma maalinni isinii miicuudhaaf kunoo loomii koo qopheeffadheen jira. Kunoo morma ishee daakkiyyee ishee keessa cicciranii fidanii morma ishees maalumaafuu seera isaa yookaan immoo qaama indaanqoo waan taateef itti galcheen jira. Kunoo andarafa yookaan abbaa warraasa jedhus kanas itti galcheen jira. Kunoo wantoota akkasitti eenyu isaarraa babba'an handaraafa isaarraa babba'an hunduma isaatu ittiin gaggalcha jechuudha. Kunoo harka ishees hundumaayyuu irraa ishee kana maalinni ishee kana harka ishee kana maal gootu namoonni barbaadanii kanaa achitti irraa gatu barbaadu. Garuu ani irraa gatu hin barbaanne akkas ta'u waan natti toluuf caafee ishee isarra jiru gogaa ishee ani amma hin danda'e irraa baaseera. Maaliifuu gogaan ishii iddoo kanatti baay'ee irraa namaan bahu argitanii amma hin dandeenye irraa baasuu yaaleera. Garuu yoo irraa duraan kaasuudhaa kaatani baay'ee gogaan foon ittiin jiru waan ta'eef baay'ee isin rakkisti. Garuu yoo irra taa'ee sumaa rakkoon qabu gogaan ishees
namoonni nyaata fayyadaman jiru waan ta'eef garuu wantoota qoshaashaa ta'an baallee fakkaatee kanarra taa'u irraa ka'uu qabaa jechuudha. Akkasumallee xinnooshee caafii kanatti irraan kutaa jechuudha. Bifa kanaan akkasitti keessa godhadha jechuudha. Miila isheeti kun dugda ishee gara morma ishee taanudha. Akkasumallee kunis naannoo andar eenyutti kan baay'eedha. Kanas ammas akkuma ishee sana yoo dandeessanii gogaa ishee irraa baafattu bobaa lama qabdi indaaqoo waan ta'eefi bobaa ishee lachuu irraa sirriitti kiliinii gochootu nurraa heegama jechuudha. Jennummoo maal gootu ani irraan kutee jechuudha ishee kanas. Akkasumatti achiin immoo kunoo coomasaa waan adda addaa waan irra jiru akkuma isiniin jechaa ture qoshaashaasaa hundumasaa irraa baasutu nurra jiraata jechuudha. Amma maal goona qodaa ko qophee fadhee waan hin jiruufi kunoo akkuma isinitti mul'atu kana qopheeffadheen jira. Isaan kana qoshaashaa kana hunduma isaaniitu maalan godha irraa baasetanii walitti immoo deebinee miiccinee walitti. Egaa hordoftoota koo kunoo akkuma isinitti mul'atu sirriitti chikinii koo yookaan immoo lukkuu koo miiccee qopheessan jira. Egaa isinuun beektu indaanqoon biyya kanaa yeroo miiccanii sirriitti eenyu jedha waan ta'eef sirriitti loomii wajjiniin miiccee qopheessan jira waan ta'eef. Isinis bifum kanaan miiccate eenyu jedha. Ani maaliin godhee bishaan qorraadhaan miicce isinis yoo barbaadan bishaan qorraadhaan miicca. Bishaan qorraa wayyamoon yoo dhadhaa yoo miiccatan immoo tumaayyuu eenyu jedha. Kunoo akkuma isinitti mul'atu loomii kootti godhee hin ciccitaa jechuudha. Yoo eenyu gootan argitanii otoo miiccu waan ciccite fakkaatee jira dhandhisaa jechuudha. Maaliifuu baay'ee innaa miiccamu bishaanii baay'ee eenyu godha waan ta'eef argitanii otoo miiccuun harkattuu ciccitee jira waan ta'eef bifa kanaatiin loomii kootti godhee zafazafee lafa kaa'a jechuudha. Bishaan ho'adhaan miiccina ammam ta'ee iyyuu bishaan qorraadhaan sirriitti daddabalaatii miiccaa malee amma gaa indaanqoo komaa inni qopheessu bichaadha jechuudha. Wanna daawwataniif baay'ee galatoomaa. Egaa qophiinsaa ganaatti fufa waan ta'eef aan wajjumaan qopheessinaa hundumasaanuma wajjiniin turaa jechuudha.